Hello. Hello baby. Hello. Dumbusheetti naa kenname. Anumaam lubbuu. Ah, dumbushe sii yaadoo akkamii? Haadhoo. Haadhoo intala maal maal kana ammayyuu inni isneeti. Maalifi? Ehee qaroomuu qabda kaatis as finfinneedha koo beebii koo immaa koo abbaa koo hin jedhu. Maal laga sharenaani dumbushe? Kana kana baruu qabda kaatis gaaddisa beebii koo. Beebii madu'aa si'a. Isa kana immoo qaroomina maaltu siin jedhe egaa? Ati dumbushe erga finfinnee kana deemtee akkuma tokko si gochaa hin jiru. Akkamimmoo? Takka turteen naan immoo biyyuma kana iyyuu hin beeku jettaa. Uff gaaddisa. Mee atumti gali mee gaafuma ati galta haasofna. Tole beebii koo. Jedhi mee taa'u dumbushe. Hin tabalaashofte boo dumbusheenis. Wayyoo gurbaama kana biraa nan gubadhe man. Hello Gaaddisaa. Hello. Dumbushee koo. Gaaddisaa komentii maal jettee naa barreessiteeti? Maarree isin argeema achirratti. Amma samitiin akkamittiin komentii jalatti dombushee koo akkam nagaadha yoom biyyatti galtette akkamittiin naa barreessiteeti? Maali situ badeennaaninii? Komentiin ikkoo paablikiidhaam gaaddisaa nama hundumaatu argaam. Karaa meesejii naan barreessitu? Hi'i lakki nama hundumaaf miti sumaaf hin barreesse manoo. Paabilikiidhaan siin jedhe komentiin inboksii naa godhi. Boo maanni egaa dumbushe keessa hin baane? Maanni hin duriyyuu hafteeti immoo achi deemtee. Maanni paabilik maanni boksii. Uff lakki maaf na qaanestati? FB fayyadamuu hin beektu yoo ta'e yoo dhiiste hoo? Boo maafin hin beeku situ iyyuu hin beeku deem maalitti wallaaleen? Uff naa balleessi mee madaqiti uff dhiisi mee ani iyyuu nan balleeffadhaati. Chaaw ishii. Hello. Eh maraattee dumbusheen. Eenyudha? Hiriyaa seedhaaman. Akkasii Ee hiriyaa koodha. Na wareeka. eewu jedhamta re'ati immoo. Daraartuu. Lalisee. Lalisee jechuu koo. Assaayimentii hojjennan eenyu fe'e? Ahaa. Assaayimentii qabdu shoo shoo ijoollee jabaadhaa hojjedhaa sirrii. Kottu immoo ol galee hojjenna. Maal yoom sirriitti wal bararee har'uma argine yoo kutaama tokko barattuu baasi. Jabaadhaa barumsa keessatti sirriitti mee intala kooti mee gorsi mee mucaa keenya kana nuun abboomamtu tasa nuun abboomamtu. Nan gorsa rakkoon qabu. Shoo giiftii koo. Abba yeroo biraa isaa dafnee hidhannee hojjenna. Dhaqaa sammuu dhaqaa hojjedhaa shoo jabaadhaa. Kottu. Mucaa beettiidha ammoo. Anaa cabsu. God have mercy upon us. Wayyoo kaanan du'e. Eenyutu immoo bilbilaanii fiigaa gadi baatee? Eenyuudhaan ni bilbile? Eenyuudhaan ni bilbileen siin jedhe? Siinan jechaa jira. Jaalallee koo dhafa. Jaalallee? Eeyyee jaalallee koon jedhe gaaddisaa. Ahaa. Malee silayyuu gaaddiseen ture jechuudha. Ee ka eeyyuudha gaaddiseen annamoo gaaddisee jedhamtu iyyuu hin beeku. Gaaddisaan immoo jaalallee koodha. Bilbilan taasoo amma dhiifamaa. Akkam akkam natti haasaa jirta tarraa? Abba kana booddeessitti immoo akka kana hordoftu hin barbaadu. Firiidamii mataa kootii naa kenni. Akkasii? Nan eeginiin jedhe ma ani ani naagame maal naagan isa iyyuu gaa gidduu hin qabdu yeroo hundaa waama tokko gaafa hin godhe dhuftee nan annasis ta'anii kubarra bu'u firiidamii mataa kootii naa kenni. Abbaa barbaade hojii yoon deemes abbaan barbaadetti yoo naasa'es kana booddee akka na eegdu hin barbaadu. Yoon si eege immoo amma mee maal fidda? Na eegi. Eeguutu. Akkasittiin jiraatan kana booddee. Eessa deemuufi? Sinii deemaan jira kaa. Eessa dhaxxa? Nan deema kaa dhaqee dhaqeen heeruma. Deebii maaloo mucaa koo deebii. Ani akkasittiin freedomii dhabeen jiraachuu hin danda'u. Lammaffaasittiin dubbadhu sin eegu maaloo mucaa koo. Kana booddee nan hedduu Sin eegu. Yoon bilbilaa see abbaa barbaade hojii yoon deeme natti hin dubbattu kwa. Lammaffaasittiin dubbadhu atumti duwwaan ol deebii. Siinan jedha mucaanan. Na dhaga'aan jirtu? Eenyudha ni bilbile? Anuun beekuma bilbilaa haaraadhaan. Bari kaasammoo. Hello. Bashaatu miti lakki. Bashaatu miti lakki hin jedhe dogoggortaniitu tole. Bilbilaa dogoggoraa wayiidha. Mee ta'u. Mee ol gali mee amma. Jechi stand jedhu immoo past tense isaa maal ta'ame? Pastiin isaa Ammayyuu ilma bilbiltii gaaddisaan. Gaaddiseen. Bilbiltiin maarree hiriyaa kodhamtiire. Mee jalaa kaasiiti. Maali hojii mana arga hojjenneeraan boodan bilbilaaf. Lakki rakkoon qabu kana booddeetti deebinaati kaasime. Maaf akka seensi barbaadde barraa. Akkasii. Kaasi. Lakki lakki ofitti fuudhiiti sagalee isaatti guddisiiti kaasime. Tole. Hello gaaddise maanni utuu abbaa wajjiniin hojii mana hojjechaa immoo bilbiltee maanni intalaan badde hoo. Intalaa gaaddise hello nagaa muyi. Hello, dhaga'ama. Ani immoo hojii manaa hojjettee taa'ee sii bilbilee. Kunoo hojjechaa jirra. Hin dhuftuu ree wajjin qo'annaa. Tolee nan dhufa. Borin deemna miti ree mana barumsaa. Eeyyee nannaa. Tolee gaaddu. Tole. Hojii manaa hojjedhattee na yaadachiisuuf bilbilteen. Mucaa beettiidha. Sagalee mashee fokkisa malee. Oye, Dumbushee akkamitti? si jira. Ani si yaade man dhufe maalin godharee? Ani si yaadeera. Namni tokko iyyuu hin jiru dhiisin dhiphatini. Deem deemi gama naannootti dhufuuti deem. Nan deema rakkoon qabu na riifatina kennaa waan sii kennuu fedheeni. Maal? Kunoo. Maaloo dhuguma keedhaa? Yeesumaaf hin bitee. Hin amanu. Harree kana booree ofii hojii gas waamuun iyyuu na keessa hin jedhu. Bilbila koo moosii barreesseera dhossi immoo akka moosii harkatti na arginu. Galatoom. Siin bilbilaa kaasigaa. Tole. Baay'ee mana moos jaalladha beektamti. Deem deemi gama. Tole dumbushee ko. Yes. Ishoo kottu mee kana ol galchita. Qabi kanas harka lamaan fuudhi. Tole nan eeggadha rakkoon qabu. God have mercy. Deemi ol galchi kaa. Hin cabsita immoo ol galchi eeggadhu. Si galeera miti? Shoo deemi gaa. Tole. Akkasiin jedhe. Maal maal jedhe? Kottuu Maayinni ee'uudha. Gaaddiseetu kottuu hojii manaa hojjennaa siin jette. Amma dhuguma gaaddiseen si argite si. Maaf sobdeeti? Ani osoo waan jiru. Akka ati sobaartu immoo argaa jira. Sirrii isaa yoo natti himte immoo la la ishee kanaa dhaqxee buskutii bitatta. Maal abbe nama biraa yoo targa. Callisi ati. Ergi abbaasii ergi sirrii isaa natti. Inni sirrii isaa gurbaa tokko ni erge. Keedhe yoo jaarsi gabbee gaaddiseenii kottuu jettee jedhee Nan salpha. yoommoo intalli qofaa ishee gabbaate lubbuu koo mana keessan dudduuban jira kottu Kottee isaa naaf cabsanii anumtu nan naqaa fi qo'aa.